ana faana moo ishii faana jiraattaa lachan keessaniyyuu hin barbaadu jechuun matumayyuu hin danda'amu dhugaa jirtu nutti haasa'ii yoo jettu Ruutaan jechuudha. Egaa yaada ishii ibsatteetti. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jecha egaa akkuma barame lammii koo qomoo koo sabskraayibii laayikii gochuudhaanii akka sinna deeggartan na guddistan siniin jechuun jaaladha. Lammiidhumatu lammii guddisa waanta ta'eefi haa ta'u malee yeroo darbee Abrahaam guyyaa lama naa kennaati nan murteessa jedhee Ermila biraa akka bahe beektaniitu jirtu jechuudha. Amala ishee keessatti immoo egaa Ruutaanii ashannafamuu hin barbaaddu ashannafuu malee siniin jechuun jaaladha. Sababni isaa isheenis Ermilaan gaafa boochu isheen immoo ani hin barbaadu dhufee miyaasaa fudhatee abawuu jettee turte jechuudha. Dhuftee wanti ta'aa jiru kun anaaf naaf hin galle. Ermilaanii jireenya keessan keessaa baheeraa walitti deebi'aa jettee isheenis immoo akkas taate turte. Buziyyeenis immoo wanti ishiin gochaa jirtu baay'eedhuma tokko waan nama dabbarudha. Anii fi inni iddoo tokkotti deebinee akka jiraannu hin barbaaddu. Kanaafiyyuu ishii gaafachuu nan fedha maaliif akka ta'e. Akka inni dhufee waan hunduma isaayyuu fudhatee bahu taasisee jira. Inni immoo fudhatee bahu hin dandeenye calluma jedhee deefitti immoo dhiisee miti. Kanaafiyyuu waan barbaadu waan fedhu ni qabaata jechuudha. Kanii ishiin jettee jirtu jechuudha. Abrahaamitti deebitee jireenya ishee jiraachuudhaaf dhugaa dubbachuudhaaf fedhii waan qabduuf ni fakkaatti jechuudha. Akka dubbii isheetitti keessa ishee gaammushuma qofatu beeka jechuudha. Yookiin immoo ardhallee jechuudha kufuu hin barbaanne yookiin immoo dhiisuu hin barbaanne jechuudha. Amma lafa garaa ishee lafa yaadde sana geessutti akkamittiidhaan akkattidhaan nuti uffatee nutti taphatee calli jedhee lachan keessaniyyuu hin barbaadu nuun jechuu danda'e. Namni kun jettees jechuudha. Kan isheen kana taasisaa jirtu. Buziyyee immoo jette xiniqqaaqeen itti laadhaa jiruu koo keessa akka baatu akka isheen maqaa kiyya hin dhoofne jette jechuudha. Hin dhufanii yeroo dhufanii jedhanitti Buziyyee wanta ta'aa jirtu kuni maalidha? Iddoo kamittuu nu dhiisuu hin dandeenye hati maqaa kiyya lafa kaa'uu hin dandeenye wanta ta'eef anaa fi isaa fi yoo dhiiste si'iif hin wayyuu. Ermilaanis immoo yeroo darbe na waamtee haala sanadhaan jiruu kee keessa baheera jireenya kee keessa baheera naan jettee turte. Haala sanaan immoo akkas taate si arguun koo kuni maal jechuudha? Garaa kee irraa mitiitti yaaddee mitii jennaani dhugaadha iyyee jireenya kee keessa nan ba'a siin jedhee si waamee sitti himeetu jira. Haala isaarraa kan ka'edha malee ani akka dubartii jaalattee tokkotti jaalala keessa jirtutti irraa garaa kutachuu yoo yaadeyyuu hin dandeenye hanga kanaatti. Buziyyeen fa'iis immoo kan isaanii dhufanii fi anatu isaanii bilbilee isaanii ishiin dhufte malee Abrahaamidhaa fi ani bilbille isaantu bilbilee to'ii kan inni dhufee naannatti ulfaatee jira kan ishiin jetteen jechuudha. Yeroo kana keessatti kinoo ishiin otoo iyyuu bilbiltee hin waamin situ iyyuu bilbilee waame wanta ta'eefi kanaaf maalidha reeti jennaan haala sanadhaan ishee argee callisuuf dhiisuu hin danda'u. Ani kaleessa iyyuu lakki siin jedhee si gorsee sitti himee waan baay'ee siin jennaan na dhagahuu diddee naaf hubachuu diddee. Kanaaf akkamittiin akkan sitti himuu fi akkan si gorsu barbaadde maal ta'aa jirta? Amma immoo maal haasawaadha kan jirtu jennaani aniif inni iddoo tokko akka taanu hin barbaadu jennaan eeshi baqqaakaa eeshi maal fiddareeti yoo ta'e si jennaa kinoo akka kanaatti sirritti himi dubbadhu haasayi kaayii maaf dhossita jetteeni jechuudha. Kanaaf iyyuuti egaa Buziyyee fa'iitti saakala kanaanis wanni ta'uun sin barbaachisu amma danda'amaa ta'etti anis jiruu kee keessaa bahuudhaaf nan yaala. Adhakanii egaa Ermeelaan illee jechaanii jirtu jechuudha. Ruutaanis akka barbaadaa jirtutti jechuudha. Ermeelaanis nama kanadhaan akka barbaadaa jirtutti inni immoo isaan barbaadaa wayi isaan faana jiraachuu fedhaa wayi irraa mul'ataayi. Akkasuma Ermeelaa jechuudha.
Abiraam akkatti dhiisuu sin barbaadu akkatti jedhuunis dhabeera. Maaliif jennaani wanta inni ishii fana dabarse wanta qabuuf jechuudha. Malee Abirahaami aktiin inni amma agarsiisaa jiru kun jechuudha kadhatamee Ruutaan gatii baaftee fi garuma Ruutaatti akka deebuudha kan filatu wallaaleet lachan iyyuu yoo dhiiseera ta'e immoo ganaa abaaramee ganaa waan baay'ee wanta ta'uuf murteeffachuu dadhabee jechuudha. Isa dhugaa dubbachuudhaa fi murteeffachuu dadhabe. Murteeffachuu dadhabuun isaa immoo jechuudha. Ilaa gaafa akkasittidhaan wallaale gaafa akkasittidhaan dhukkubsachaa ture osoo Hermeellaa faana jiru jireenya Hermeellaa faana eegaleeti jechuudha. Yoo nammoo Ruutaa biratti immoo deebi'ee Ruutaa hiikeeraa jedheera ta'e jalqaba akkas jechaan turreen fakkeenyaaf jechuudha dhugaa dubbachuuf. Erga dhukkubsatee fayyee Ruutaadhaan ani si hiikeera miti si irraa maalaan qabaa jechaan hin jiru jechuudha. Jechaan hin jiru dubbachaan hin jiru ani Fatimee waan hundumaa waan xumurreedha maalidha naaf si kan walitti deebisu hin jedhuuni. Kanaafiyyuu amma akkanatti fakkaatutti Hermeellaa sodaatee Ruutaa osoo hin taane jechuudha. Ruutaatti deebi'uu barbaada. Ruutaa wajjin hin jiru heegaluu barbaada malee hiikeeram anarraa umaan qabdotoo jedheen dubbatu reeshidha. Ammamee Ruutaa fi isaan gidduu waan walitti dheewaa jiru mee fakkaataa jechuudha. Anoon hangaabbee dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Waliif harramanii jiru laata? Dura akkasitti afaan banatee haasa waan turre osoo dhukkubeen dura jechuudha akka Ruutaa faana daddabaan amma immoo dubbachaa hin jiru jechuudha. Akka kiyyatti Hermeellumti osoo galtee siif hin ta'u Hermeellaa abadan siif hin ta'u dhugaan siin jedhama. Abadan na hamani siif hin ta'u Abirahaam jechuudha. Inni adamma buuziyyeen waan hundumayyuu dhiisi. Isa dhugaan siin jedhe jechuudha. Ruutaa faana walii sin galtan yaanni keessanis tokko miti. Bakka bafutsuma waliif hin galanii jechuudha isaan jechuudha. Kanaaf buuziyyeen dhiisi bakka isaaniidhaan. Kanaa booddee jiruu mataa keessanii jiraadha. Akkuma dura jettee walakkaa kana keessa bahi. Gaafa isaan si waamaniyyuu ani kanaa booddee waan tokkoyyuu hin fedhu jedhiniiti. Jireenya isa jiraata jedhiti bahi bakka gidduu kana jechuudha. Kanaa booddee jechuudha waan akkasii dhaabe bakka. Ruutaan akkas goote akkana goote minaamina. Isaantu wajjin ciisee jechuudha. Qullaa walitti mul'isee dhala walirraa dhale bakka dhiisinati. Isa dhugaan siin jedhee jechuudha. Agabaa sin dhufe ka. Ana gabaa sin jedhaan kanaa booddee jechuudha. Heen dhufee gaafa inni dhufee jedhu egaa sakalee isa yeroo darbee argiteetta akka isaan walitti fiduu walitti deebisuudhaaf haala sanadhaan araara buusanii jechuudha. Buuziyyeenis immoo araaramuu qaba minaamina wajjiniin ta'uu qabdu jaalala keessan kaleessaatti deebi'uu qabdu jetteeni waan itti haasawaa turteef jechuudha san argiteeti jechuudha. Ruutaan immoo yoomiyyuu siniif hin ceftu. Yoomiyyuu lafa deemtaniif iddoo deemtanitti jechuudha. Ruutaa osoo hin taane gaaddidduu ishii ilaallachaa deema. Gaaddidduun ishii jechuudha sin dhahaa jechuudha. Hermeellaan immoo jechuudha dhugaan siin jedhaatti jiruu kana keessa hin dandeessu. Ammayyuu xollofte bakka mucaan dhugaa dubbachuuf tana humna dhabde. Maaltu humna si dhabsiisa giiftii kiyya? Ani mee kanaafini lubbuu ishii irratti ajaja fudhatti dandeessu Hermeellaan akka Ruutaa miti jedheen ture jechuudha man. Kanaaf mannatti Hermeellaan dhiira tuttuqaa hin qabne kan ishii barbaachisu jechuudha. Fiqiriidha, jaalaladha, gadii kan na baasise, gadii kan na jechisiise wanta jedhamu dhiisi hati jechuudha. Jabaadhuu dhaabadhu. Akkasumas immoo isa simiidha fuulduratti jabaadhuu dhaabbadhu bakka hallaqe. Isa safaana kaleessa jiraachaa turte caala jiraachuudhaaf sammuu kee of amansiisi. Dhiirri dhiiraadha bakka laxamta siifacholiif gadi deemtee jechuudha. Si gala miti. Kun immoo fidatee qopheeffateera waan ta'eef amma kana waan nama dhibbisu hin qabu jechuudha. Garuu Ruutaa biraa naftu kana dhibbatti amana. Achi argeera kanaafiyyuu ati akka waan hundumayyuu nutti himtu hin barbaanna lachaan keessan iyyuu hin fedhu jechuun hin danda'amu jetteen Ruutaan jechuudha. Jala murtee dubbii gabaabaa jechuudha. Buuziyyeedhaan kaleessa haasofne guyyoota 2-3 keessatti nu amansiisi nutti himisinnaan hin jenne na cannaquuf maaliif na waamtan jennaan Buuziyyeen
waan biraadha kan isheen haasawaatoo turte waan maaliif akka isheen nu waamtes hin beeku kan nu waame immoo ishiidha. Isa kanaafiyyuu amma kinoo reefuudha waan akkasii kan haasawaatoo jirtu wanta ta'eef waan isaanii waan inni ishii beeku hin qabu wanta ta'eef jennaani ani dubbadheera ani haasaweera jennaan Ermeellaan jalaan baatee Ermeellaanis waan kana hin barbaadne natti fakkaate jennaani wanti ruutaan jette sirriidha. Akkasittis immoo walii galleerra isheen nu waamte isa kanaafiyyuuti dhugaadha wanta jiru osoo nutti himte baay'ee bareedaadha. Akkati jettettis in ulfaata ani garuu of danda'uudhaaf yaalii gochaan jira jennaan na cannaqaa jirtu na dhiphisaa jirtu na waraanaa jira na xaqqa'aa jira na gombisaa jira jechuun immoo heegalika kunuu silaa akkasumadha jechuudha immoo ani amma na jibbisiise Abrahaam iddoo mataa dhaachuu jalqabe na jibbisiise isa dhugaa dura baay'een jaaladhan ture jechuudha. Achii booddee edda kana ta'eera ta'ee anaan maal hojii iddoo kana na waamu iddoo kanatti na mul'isuu barbaachisaa ta'eera ta'ee akkasiidha taasofni irra jettee buziyyee maatti himtee bakka dhaabeen iyyuu wanti dubbatameera atis iddoo kana dhaabbattee maalidha inni kan jechaanii ture jechuudha ani waan hin beeku hin qabu jetteeni kanaaf iyyuu ammatti itti yaadee isinitti maa guyyaa kana saatii kana waan isiniin jedhu tokkollee hin qabu jedhee dim godhetti gadi gombiseetti qadaadee biraa kute jechuudha. Achumaan roottaan dhugaa jettee tamanteettaa jennaan as garagalee eeyye jedha biraa kute jechuudha. Abbeetti utuu anaati jechuudha an akkattidhaan abaddee miliyeena maal naaf hin kaffalamne jechuudha. Ani obsa akkana matumayyuu hin qabu. Yookiin bishaan danfisee mataa isaatti dhangalaasee biraa sokka yookiin zayitii danfisee itti dhangalaasee biraa sokkeen bakka akkan ta'u ta'a jechuudha. Malee anis akkattidhaan jechuudha miilla koon sirratti dhiqadhaa gadi jedhi sanaan jedhu kanamu. Arabasmaa gaa rabbi hin danda'amu malee wanta akkasiin na biratti hin danda'amu jira barreessa. Carraa keessa dhugaa dubbachuudhaaf achii booda buziyyeen jechuudha gorsuutti teesse lachan isaaniiyyuu jechuudha. Maaliif akka akkasatti taatu anaaf naaf hin galuu isa kanaafiyyuu mee ana miti kan jireenya Abrahaam jiraatu inni kun akkas ta'aa jira akkas godhachaa jira yeroon kun yeroo filannoo yookiin immoo yeroo waan akkanaa keessa sin galtan hin turreeyyuu isa kanaafi si waliin loliinaa walii galaatii wal jaaladhaa wal kabajaati sanaa booddee jireenya keessan itti fufaa jiruu keessanii itti fufaayii kan ishiin jetteen jechuudha. Dhugaadha sin lamaanii jechuudha walii galaa dhugaan sinin jedhe jechuudha. Amma namni kuni sin filata miti sin filata jechuudha. Amma inni sin filatutti waliin loliin atakkasii akkana waliin jedhina. Tokko maatii namummaa buusaatii jaalala buusaatii waliidhaan jiraadha yoo ta'uu baate immoo jechuudha. Walii galaati jechuudha irratti hojjedha. Hidhaatii wiigii mataasaa kana irraa hiikaatii paantisa irraa baasaatii fincaa jedhaanii kasittiidhaan irraa galchaa dhugaan siniin jedhem. Irraa galchaa sin eeyyamne irrama of tuuleem akkaataan inni nama faana dhaabbatee haasa'uu baqqabni ofirraa hin fuudhu safuu baay'ee safuu gatte dhugaa dubbachuuf tanaan Abrahaam sitti araaramu maleessa maalumayyuu yoo ta'eera ta'e si deesseetti si dhalteetti maalumayyuu yoo ta'eera ta'e si laatteetti si obaasteetti Ermeellaa yoo ta'es jechuudha hin kabajja turte jechuudha. Inni har'a immoo wati of tuttuultu kun boruudhaaf jechuudha biddeena furdaan na nyaachisa jette hin amanii namni nama boochise namni nama cabse yoomiyyuu milkaa'ee hin beeku har'a kee of hin ilaaliin baasawee jechuudha waan baay'ee jira gara fuuldura keetii jechuudha sii gala miti galgala kee yaa bareechuu maleessa. Innaa kanadha sinin jechuun jaalladha Maartiinis jechuudha abeelidhaanii waan na yaadattudha anaanii sin barbaachisu kun as keessa jira kanumaan na yaadatta jetteeni kennaa kenninaaniifiini
kennaan hin barbaachisu anuu jiraa fi kan waaqarraa kennamtee yoo jettu sooliin jechuudha achumatti ishii boochisaa turte jechuudha sanyiidhumaan abaaraman immoo maalidha qaamii ani kan hin jedhu jaalallee namaa jaarsa namaa kana fudhattanii jechuudha isgoo ani bakka keessan hin qaana'e bakka keessan hin lafa lixuudha beensiniin jechuu jaaladhanna hordoftoota kiyya qaalii waaqayyoos akkanaa sinaa baasu ani immoo baay'ee akkan sin jaaladhu baay'ee akkan sin kabaju beektu waan ta'eef sabskraayibii laayikii koomentii naa gochuun